الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسين كأنك تفسيرا درسين دقدم مفعل يجعل يا ربين كأن فده سورة بقرة كيس جرة واهي قرتنيتين بني إسرائيل ها سواجر قرآن جج ربي كأن الرأي جلقبنا يا ربين كأن فده. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. آية جت تنفرنا ربين كنا إيغا نعم غرتني هدو إجمالا اللي هاته تفصيلا اللي هاته إسانيف لاكهيتني اللفكاه. أما أمو غرتني مسالب إساني معايب إساني عيب إساني غرتني تنين موتنو كشفت سيني بني إسرائيل جيتشا. أكما غرتني دروس دبرتكي ستي دبني تنين جن نعمني دبرتسوني إجمالا في تفصيلا تدبرتسون شفت إسيتو آباء إسانيتي في أجداد إسانيتي في أسلاف إسانيتي في ورغرتني يهودا عصري رسولا جرتسن در دبرتي في أكسم غرتني تنين موتنو معايب نتنلي ركون أما لاكومو هدو تونس عيبي غرتني تنين مو أسلافني إساني أجدادني إساني آباءني إساني كفو تنلي أمو akkuma ni'ama agartanii tiniin immootunuu jara saniin ni'ima akkanaa isinii godhe akkanaa isinii godhe jedhee itti laakkawate akkasuma eeybii tanallee jarumatti fuula deebisaatiniin jira. Eeybii gartanii amma asitti haasawamtu tanallee jaruma asrii rasuulaa khaaxabaa jira qur'aan. Sababaa gartanii mufassirtoonni wayita dubbatan darsii dabre keessattillee dubbadhe ni'imaan agartanii tiniin abboota dhaqqabde ilmaan illee dhaqqabde jechaadhaafi jedhan. Akkasuma agartanii tiniin eeybiin abboonni qaban agartanii aslaafni isaanii qaban ilmaan illee hin dhaqqabdii jechaadha agartanii yoom idhaa kaanuu raadiina bihi yoo ka jaalatan ta'anga yoon jaalatin agartanii qaayidaa guddootti as deebiiga walaa taziru waaziratu wizra ukhraa yoo jaalatan agartanii tiniin immootunuu mushaaraka agartanii mushaarika isaanii ta'an malee isaanitti waa hilooman malee yoo kan jaalatin taate agartanii rakkoo wahiitu hin qabu jecha. Akki jedhu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayata tana keessatti وإذ قلتم يا موسى وإذ قلتم يا موسى jechuun agartanii jumlaan tuni jechuu dabartee jirti yeroo tokko dabartee jecha. واذكروا يا ددا يا بني إسرائيل إذ قلتم يا موسى يرو جتن أغرتني يا ددا يرو سن الرمران وان يرو سن كيس أرغم جتشو يرو هدو دبرسيني جرغا حسين الر يا موسى جتشو كان كيس أمو مكان أغرتني تللبو كان يوكان مكايامو كان كيس سوء أدب أغرتني أدب أبو تجر أغرتني نبي ربي رت يا نبي الله جتشو دبون يا رسول الله جتشو دبون إساني أدب أبو تكيس جرا جتشو mee adaddaa gartaniitiin yeroo abboonni keessan jedhan jechuudha. Qultumii gartanii khitaabni alaasi mudaafi beeytanii. إذ قال gartanii aslaafukum wa ajdaadukum wa aabaa'ukum waan agartanii abboonni keessan agartaniitiin jedhan san mee adadha. Maal jedhammee? Lan nasbira jedhanii Muusaadhaan agartee jedhan. Nuti obsuun dandeenyu jedhan. Laniin asitti tufiidu taakiida walaa tufiidu التأبيد. Laniin agartanii bakka kamittuu taabiida garuu hin kennitu. Akkanuma isiin maanaan isii tawkiida. Tawkiida kenniti malee gartanii tiniin laniin taabiida hin kennitu. Laniin agartanii tiniin immoo tunu ta'kiida kenniti malee ta'biida hin kennitu. Haasawa isaanii jajjabeessuudhaaf lan jedhan. Lan nasbira jechuun agartanii tiniin immoo tunu hin obsinu, obsuu hin dandeenyu jedhanii. Alaa xa'aamin waaxidin, nyaata tokko irratti gartanii tiniin immoo tunu obsuu hin dandeenyu. Kanaafuu fad'u lanaa rabbaka, rabbii kee gartanii tiniin nuu kadhuu jedhanii. Yukhrij lanaa, yoo rabbiin nuu kadhattee tiniin jette rabbiin agartanii tiniin nuuf baasa, mimmaa tunbitul ardu, garii waan dachiin biqilchituu irraa jechuudha. Maf'uulli gartanii yukhrijii hin gatame warra jedhu jira. Akka gartee Siibawayhii faa hin qaddaraasitti warri miniin agartee ziyaadaan taatu jedhu waajiba keessatti. Shay'an mimmaa tunbitul ardu jechuudha. Wahii gartanii tiniin dachiin biqilchiturraa nuu baasaa yoo rabbiin nuu kadhatte. Kadhaan tee maqbuulaa jedhanii rabbi biratti. Min baqlihaa badala agartanii tiniin immoo tunuu maa tunbituu sanirra. Baqliin kunii fi wanni irratti axxafame kun badala agartanii tiniin immoo maa tunbituhul arduuti. Harfii jarri ammoo ima deebise agartanii akkuma mubdal minhuu gartanii keessatti argamte miniin badala keessatti illee argamtee jechuudha. Badalun bi'icaadati harfil jaarri ka jedhan kana. Min baqlihaa jechuun agartanii tiniin immoo tunuu khadrawaata isii irraa agartanii tiniin rabbiin nuu biqilcha. Waqissaa'ihaa jechuun baaqula isii irraa rabbiin nuu biqilcha. Wafuumihaa jechuun qamadii irraa nuu biqilcha. Wacadasihaa jechuun misira irraa rabbiin nuu biqilcha. Wabasalihaa basala isii irraa illee rabbiin agartanii tiniin nuu biqilcha. Agartanii tiniin immoo tunuu rabbi nuu kadhuu jedhanii. Kadhammaan tee argamnaan wanni nu barbaannu kun hin argamtii jedhanii. Duuba Muusaan deebii akkam kenneef jennaan akki jedheen qaalaan agartanii tiniin immoo faa'illi qawlii kanaa Muusaadha. Atastabdiluuna tawbiika keessa jiraa beekiga. Hamzaan agartanii tiniin immoo tunuu tawbiikaa fi istifaam agartee tawbiikiyyii jedhaniin inkaarii. Akki jedheen atastabdiluuna ey atakhtaaruuna sila ni filattanii. Tastabdiluunaan fi'lii gartanii mudaari'aa fa'ala khamsaadha. Marfu'un bithubuutin nuuni gaa gartanii waawattiin faa'ila. Sila gartanii tiniin bakka buufatuudha barbaaddanii siinii fi taa'in xalaba kenniti. Bakka buufata barbaaddanii alladhii isa huwa inni adnaa adnaa min addunuwwi jechuu alifiin isaa tun munqalibatun awwaawini. Waaw irraa gartanii tiniin qallabamte. Dunuwwi irraa yoo ka fuudhame jennu taate warri gariin danaa irraa fuudhame jedha gartanii tiniin immoo. Maanatti ammoo sanillee ima fakkaata kulli haalitti gartanii bakka kanatti imaalaa godhuu dhabuun qurraa'aa gartanii waawi jechuu kenna. Huwa adnaa alladhii huwa adnaa isa gartanii tiniin immoo tunu jalee tahe isa gartee tiniin immoo tunu jalee tahe yookaan ammoo tunu isa irra xiqqaa tahe gama faayidaa isa gartanii tiniin immoo tunu irra xiqqaa tahe gama faayidaa bakka buufattanii billadhii huwa khayrun bakka isa gartanii tiniin caalaa tahe inda Allaahi rabbi biratti bakka mannii fi salwaa jechu alladhii huwa khayruniin mannii fi salwaa alladhii huwa adnaan ammoo baqlii fi gartanii waan isirratti axxafame kana jechu waa hagam agartanii dubbate baqlii takka qissaa'an 2 fuumaan 3 adasaan 4 basalaan 5 jechu. Umuura shanan tan agartanii tiniin bakka buufattanii tagartanii gatiin isii xiqqoo adnaan gartanii tini ka gatiin isii xiqqoo ka lazdaan isii xiqqoo ka faayidaan isii xiqqoo bakka buufattanii yookaan filattanii isa gartee jalee ta'e kana gartanii tiniin filattanii bakka isa gartanii tiniin caalaa ta'e bakka gartanii mannii fi salu'aa kana filattanii jedhee. Haa kana taanaan ihbixuu jedheen agartanii tiniin. Egaa dubbiin akkana taate gartanii tiniin ihbixuu bu'aa jedheen hubuuxni gartanii asitti artanii tiniin ka gubbarraa gadi gartanii bu'an sanii miti kun. Khuruujun min ardin ilaa ardiniidha kun. Hubuuxni gartanii san qofatti hin hallanyaa'u. Gubbarraa gadi bu'uu qofatti hin hallanyaa'u. Dachii takkarraa dachii takkatti bahu gartanii bahuulleen hubuuxuma jedhama jechaadha gartaniitiin. Ihbixuu jechuun ma'anaa gartaniitiin inziluu jechuuti bara. Bu'aa jechuudha gartanii. Amriin kun gartaniitiin immoo tunu izniidha. Zaahirri gartaniitiin immoo ayata hayyama godheef jechaadha gartanii. Warri gariin lakki amriin kun inumaa ta'ajiizaa ihaanaadha. Dadhabsiisuufi malee inumaahuu bahuu hin danda'anii isaan tiiha keessa waan jiraniif laga dhamaasaa gartanii keessa waan jiraniif waggaa 40 achi keessa dhamaanii inumaahuu gartaniitiin immoo dachii sanirraa bahuun hin danda'amuufi. Maaliif linsidaati xuruqi alayhim karaa waan cufaa ta'eef isaan irratti akka har'a ma'abarri rafaa cufaa jedhan maaliyyaan kana. إذ لو عرفوا طريق مصر لما أقاموا 40 سنة متحيرين لا يهتدون إلى طريق من الطرق. So karaa Misraa beekanii maal godhanii waggaa 40 achi keessa dhamaanii akka jecha Rabbii ta'a jechuu amriin gaafsan akka gartaniitiin immoo kunuu hijaaratan aw hadiidanii dhagaa tayaa yookaan agartee sibiila tayaa jechuun aw khalqan mimmaa yakburu fi sudurikum jechuun agartaniitiin amriin ta'jiiza ta'uu hin danda'u namni gartanii akkuma saniitii jechaadha. Kunillee gartanii amriin ta'jiiza dadhabsiisuu fi ihaanaadha xiqqeessuudhaaf agartanii akkana jedhaan ihbixuu bu'aa agartanii Misran jechuun agartanii ayya Masriin yookaan agartaniitiin alal qawli Masriin agartanii asitti umuuma jechuutu gaariidha agartaniitiin immoo tankiira godhe tanwiinni kun tanwiina tankiiraati. Masrii garte ayya Masriin kaan agartaniitiin biyyuma fedhee haa ta'u gartaniitiin immoo tunu qubadhaa jedhaniin agartaniitiin deemaati. فإن لكم إسنيف تهادا ما سألتم جتشون وان إسن بربادن جتشون بقليف وان غرتي إسرت أطفمي كوني وان شنان أما ست دبتمي كوني إسنيف تهادا غرتني تنين موتنو بيوما كمو قبتنين أرغتني كوني وان كدافنا مركفتنون قبدن جده أرتي كان وان نو كدادا يتنون قبدن جده كدافين چنقمنا بيا فيتن دقا غرتني كانن دبدنين جده. ربين كناك يد سبحانه وتعالى وضربت عليهم الذلة إسانت متنفمت جنا وضربت عليهم إسان الركايمت جنا وضربت عليهم إغرتني إسان الرتي تاسفمت الذلة جتون دكين إغرتني إسان الرتي تاسفمت عليهم جتون على أبدانه قام إسان الرغرتني دكين كايم والمسكنة غرتني تنين هيوم فقرين لين كايمت على قلوبهم قلبي جرار غرتني تنين كايمت itti maxxanfamte gartanii akka dhoqqeen agartaniitiin immoo jidaaratti maxxanfamu kanatti itti maxxanfamte irraa gartanii hin fottoytu irraan kaatu maaltu gartanii isaanirra kaayame zillaa fi maskanaadha jechuudha. Wabaa'uu gartaniitiin immoo tunuu deebi'an raja'uu jechuudha. Baa'a yabu'u gartaniitiin immoo tunuu deebi'an agartanii bighadabin min Allah baa'in bighadab tuni gartaniitiin immoo tunuu mulaabasaadha. Haala gartaniitiin jaarrama jiru bihaali mawdi'a asbiititti haala gartaniitiin waa hiloomoo ta'aniin deebi'an dallansuu rabbiititti gartanii dallansuu rabbi irraa taatetti minallahi jaarrama jiruurri sifa gartaniitiin ghadabaati jechaadha gartaniitiin. Wabaa'uu deebi'an bighadabin min Allah dallansuu gartaniitiin immoo tunuu rabbi irraa taatetti waa hiloomoo haala ta'aniin deebi'anii jechaadha gartanii. ذلك جل رب سبحانه وتعالى ذلك مبتدا محل نساء رفعه ذلك غرتني سني مشار إليهن إيسا أرتني دلنسو ربي تندبئون إساني أقسم أغرتني تنين موتكنا في مسكنان أغرتني إساني ركايمون كن يوكا إساني تمتنفمون كن إساني رتي تاسفمون كن بأنهم باين سببيانا أرتني جار مجرور خبر أرتني مبتداتي سبب أغرتني تنين مو إسان كانوا تيني في جنة يكفرون يجون ككفر أغرتني وأنتهني مالت بآيات الله آيات ربي وأنغرتيتن كفرني توك ويقتلون النبيين لما فان وأن أنبيوت ربي غرتنيتن أجيسني في ججة أكا غرتني زكريا في يحيى فا وغيرهما غرتني كثير وأن أنبيوت ربي غرتنيتن فتني في ججة الأنبياء جرى سورة غرتني العمران كيست رب في دفا وأن أغرتنيتن أنبيوت غرتني ربي فتني في بغير الحق يجون أغرتنيتن موتن حقام ججة حال يادنين ججة بغير الحق كني أغرتني حقام ججة وصوبيكا ججة برا أغرتني. Ambiyoota agartaniitiin immoo tunuu fixuun yakka guddaa. Eegasu ammoo haqaami jechuu beekuun agartanii fokkinnuma fokkinna agartaniitiin san caalu jechaadha agartaniitiin. Zaalika agartaniitiin jedha ammallee maaliif irra bighayri alhaqqii kan agartanii haqa ajjeefamaniif hin qabarre ambiyoon naman ajjeesan agartaniitiin immoo tunu akkasuma zinaan dalagan agartanii limaqaamil ismati fiihim macsuumiin agartaniitiin hin tiifamoodha. Kabaa'ir agartanii dhunuuba waan agartaniitiin immoo tunuu qatlii isaanitti wajjabsu kana irraan argamu kun agartanii tika rabbii qaban waan ta'eef agartaniitiin. Bighayri alhaqqiin kun jechuudha baaxilaan jechuudha agartanii. Ghayriin haqaa maali baaxila? Faallaan haqaa agartanii baaxila. Dhara jechuu osoo beekan jechaadha. Ambiyoota fixuun kun ayata rabbii kijibsiisuun kun agartanii haqaami jecha osoo beekanii jechaadha. Zaalika jedha agartaniitiin immoo tunuu ammallee suni kum ishaaraan gartaniitiin kami tawkiiduma agartanii ishaaraa dabreeti jechuudha. Zaalika suni zillaa fi maskanaan isaanirratti taasifamuun kun dallansuu rabbiititti gartaniitiin waa hiloomuun isaanii kun bimaa casaw jedhe baa'in sababiyyama akkuma baa'ii gartanii bi'annahumiiti. Sababa gartaniitiin immoo tunuu didanii fi amrii rabbii gartanii amrii rabbii waan didaniif wakaanuu ammallee waan ta'aniif yactaduuna gabroota rabbii irratti ka hisaabaa bayan jechaadha gartanii. Sababa kana agartaniitiin immoo tunuu qixaata kanaan garteetiin hin qaxxa'amanii jedhe gartanii. Eybiin isaanii gartaniitiin maali? Ayata rabbii gartaniitiin hin kijibsiisu. Ambiyoota rabbii garteetiin hin fixuudha. Warri gartaniitiin immoo tunuu ambiyoota rabbii fixe. Ka gartanii ayata rabbiititti kafareetiin hin jedhe ka amma asitti gartaniitiin irra haasawamaa jiru. Aslaafa gartaniitiin immoo tunuu Yahudota zamana rasuulaa jirtuuti jechaadha. Abboota isaanii akaakota isaanii waan dur dabre jechaadha gartaniitiin. Waan isaanuu oduun agartanii yoo taate malee dhaqqabanii gartanii qaamaan arganii miti jechuudha. Maal kenna kuni ummanni duraa fi dura dabree fi ka duubaan dhufelleen agartaniitiin immoo tunu hukumii tokkochuma qabaa jechuu kenniti ayanni gartaniitiin. Ta ni'imaa irratti laakkawattu haa taatu ta gartee masaalib eebii gartaniitiin warra duraa warra duubaa gootu haa taatu ummanni gartanii duraa duubatti ka dabree fi zamana dheeraa keessa dabree fi ka gartaniitiin immoo dhufee jiru ka yoona achi dhufullee tokkuma jechaadha hukumiin isaa gartaniitiin immoo tunu. Deemsi isaa gartaniitiin eega tokko ta'e hukumiin isaa tokkuma jechaadha gartanii. Ayanni gartaniitiin immoo tunuu zaahirri cibaaraa insha Allahu ta'ala gartaniitiin immoo tunuu kana fakkaata. Eegas agartaniitiin waan tokko tokko keessa deebinee waliin laallagaa yoo rabbiin kenna fedhe. Lan nasbira calaa xacaamin waaxidin jechuu kana laalime. Nyaata tokko akkamitti ta'e mannii fi salwaan nawcii lama akkamitti gartaniitiin tokko jedhan. Jennaan wal muraadu bil waaxidi yookaa bil waxdati agartanii nafyu tabadduli wal ikhtilaafi jecha agartanii irraa jijjiiramuu dhabuudha agartanii. وصفوه بالوحدة مع أن المن والسلوى نوعان نوع لمر لأنهم أرادوا من الوحدة أنه طعام متكرر في كل يوم لا يختلف بحسب الأوقات. إران ججيرم نياني برغرتي ما إدارة سيف كلا يفهمكني yoo gartaniitiin naw'iin isaa aguma fedhellee baay'ate guyyaa mara yooma inni gartee inni qofti sitti ka deddeebi'u taate nyaatuma tokko jedhama gartanii afaan arabaatitti arabni gartanii ebalu gartaniitiin immoo tunu naw'ii tokko malee nyaatu jette osoo maa'idaa isaarra gartaniitiin anwaa'ni hedduun leen jiraate yoo gartaniitiin sunummaan ka itti deddeebi'u ta'e guyyaa hunda nyaata tokko jedhamaa jechaadha gartanii. Kanaaf agartaniitiin immoo tunu tokko jedhanii wasafan jechuudha. على طعام واحد أكتفسر سعدين جنس من الطعام جتا وإن كان كما تقدم أنواعا لكنها لا تتغير. tokko jechuun kun gartanii kan nurraan jijjiiramne jechuu ganamaa galgala guyyaa yeroo tokko ka garteetiin nurraan jijjiiramne jedhan. Hin hifatan jechuu maanaan kanaa gartanii sa'imu irraa hifatan jechaadha gartaniitiin immoo tunu ni'imaa rabbii kana hifatanii jechaadha gartanii. Kuni maal taaree kufriidha gartanii ni'imaa rabbiititti kafaruudha. Ni'imaan rabbi ammoo gartanii yoo shukriin argame qarrat gadi namaa teetti jecha. Yoo shukriin Rabbii dhabame farrat namarraa dheettii jechaadha gartaniitiin immootu. Yoo gartanii wanni isiin hidhatan haanni gartanii ni'imaa Rabbiitiin hidhatan shukriidhaa jechuudha gartaniitiin immootu. Shukriin agartaniitiin immootunu qaydun lil mawjuudi wa saydun lil mafquudi akkuma jedhan agartanii. Shukriin Rabbii qaydun lil mawjuudi gartanii ni'imaa jirtuuf haada hidhaa taati agartaniitiin immootunu wa saydun lil mafquudi ni'imaan jirre ammoo gartanii al'oola namaa al'oolti gartaniitiin. Namaaf agartaniitiin immootunu al'ooltii jecha ka jiru gartanii namaa hiiti kan jirre gartanii namaa fiddii jechuudha. Maaliif ree? لئن شكرتم لأزيدنكم جتشو ربي كناتي في تككتيتي بيكي غارتي آيات سورة إبراهيم يادتا لئن شكرتم لأزيدنكم جد غارتني تنين موتنو جلالك يانك كده أغارتني قدنك يانك كده تنين جرا yoo shakkartan bani Israa'eliin jedha beeki gaa'anni sunillee achitti siyaaqni gartee jaruma keessatti yoo ka gartee tiniin shakkartan taate ammoo gartee umuuma beeki gaa'anni gartee sababaaf jenna malee siyaaqa jaraa keessatti dhufte malee umuuma gartanii umuumni labzii ummatuma mara dhaqqaba gartanii kun beekamaadha gartanii tiniin immootunu la'in shakartum yoo shukriin rabbi gartee shukriin kiyya gartanii argame la aziidannakum jedhe aziidannakum hin jenne la aziidannakum jedhe gartanii jalaala kiyyaan kakadhe isinii dabalaa jedhe gartaniiti guddinna kiyyaan kakadhe isinii dabalaa jedhe sanuu fi'ilii akkadee mu'akkidaata hagamiin qasama mahzuufaan agartanii laamii muwaxxi'aan agartanii akkasuma fi'ilii aziidanna jedhu kan agartanii akkaduudhaan binuun tawkiidi saqiila akkadee rabbiin keenya agartanii ziyaadaan isinii argamti wallaahi jedhe gartanii ufitti kakatee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala yoo shukriin ka jiraattu taate idan baniin israa'il agartaniitiin shukriin qabdu jechuudha. Ni'maa rabbi irraa agartaniitiin hin hifattii jechaadha agartanii. Ammallee bakkeen dhaabannee laallu fadcu lanaa rabbaka jechuu kana laala. Rabbaka walam yaquuluu rabbana rabbii keenya hin jenne rabbii keenya nuu kadhu hin jenne gartanii. Maaliif agartanii licadami rusuukhil iimaani fi quluubi. Iimaanni gadi hin teenne waan ta'eefi qalbii jaraa keessa. Iimaanni qalbii jaraa keessa waan gadi hin taa'iniif. Wali'annahu subhaanahu ammas sababaan lamuu waan rabbiin keenya qad khassahu Allaahu rabbiin keenya agartaniitiin dhimmootunu Muusaa hallanyeesseefi bimaa lam yucxi mislahu agartanii waan nama birootiin kenniniin maali sun min munaajaatihi wa takliimihi wa iitaa'ihi attawraa agartanii isaan maqatuu isa haasoysiisuu tawraatiin isaa kennu waan namaan kenni waan rabbi isaa kenneef rabbii kee jedhaniin agartaniitiin dhimmootunu idan agartanii rububiyyaa khaasaa jechuutun akkanaatu ni gartanii rububiyyaa caammaa hin taane jechaadha. Osoo rabbanaa jedhanii rububiyyaa caammaare rabbiin ammoo rabbul jamii rabbi khaasiitiin rabbi caammiiti maraafuu gartanii haa ta'u malee rububiyyaan isaatu ni gartanii wal dabartii jechaadha. Waan agartee umuumaan tahin rabbi Muusaa ta'e jechaadhaafi gartanii wanni hallanyeessaniif waan agartanii umuuma khalqiitiin tahin rabbiin agartee isaa tahe jechaadha gartanii isaan maqatu agartanii isa haasoysiisu tawraatiin kitaaba guddaa agartaniitiin immoo ittiin bulmaata isaanii isaa kennu kan agartanii harka ofiitiin barreessee sanu wakatabnaa lahu fil alwaahi jedha bar katabnaa jedhe gartanii katabtullee hin jenne gartanii ka katabetu guddaadha Allahi subhaanahu wa ta'ala tawraatiin rabbiin harka ofiitiin katabee jechi jira akkuma aadamiin harka ofiitiin uume gartanii kanaaf agartaniitiin katabnaa jedha rabbii katabetu guddaadha waan katabametu guddaadha gartaniitiin hukmii rabbii kennaati ittiin bulmaata banii Israa'eel jechaadha. Haga gartanii asrii nubuwwaatitti nabi Muhammad ergamaniititti ittiin bulmaata isaaniiti jechaadha gartanii. Eegasii haanassa kamuullee jechaadha. Idan agartanii rububiyyaan tuni rububiyyaa khaasaadha jechaadha gartaniitiin immoo tunu. Waan addatti rabbiin isaa ta'etu jira jechuu kanama baraaf agarteetiin hin ta'in. Yukhrij lanaa jechuun kun gartaniitiin immoo tunu maal irratti jazzamamere mee laali dhaabadhu bakka kanallee garteetiin. جزم على جواب شرط محذوف ناجر يرتني شرطي تو أسي قتمي قرتني تني إن جواب شرطي قتمي تهججو إن تدعوه ججو إن تدعوه إن انتم شرطي ياك تدعون أقرتني تني في إلى شرط محذوفة إني ولين قتمته مقامتك النبيك قاسياك يو كربين كرت تاتي يو أتي ربين كرت يخرج ججو أقرتني يخرج أقرتني ربين لا أقرتني نوف باسا ججو أقرتني تني مفعول لغرتنيتني يخرجي كنامي تري. Mahzuufa jedhan agartaniitiin ulamaani gariin ka akka Siibawayhi faa warri garteetiin miniin ziyaadaan taatu jedhu siyaaqa gartanii waajibaa keessatti. Na'am. Agartanii maal jedharree maal qaddaran shay'anii qaddaranii jechuudha. Yukhrij lanaa shay'an mimmaa tunbitul ardu jechuudha. Wahii gartanii waan dachiin biqilchiturraa tahe Rabbiin agartee nuu baasaa yoo ka kadhattu taate jechaadha agartanii. Warri gariin lakki miniin zaa'idaadha maan agartaniitiin immoo tunu mawsuulaan tuni maf'uulaa jedhan agartanii. Akkam tayaree gaafsa yukhrij lanaa maa tunbitul ardu jechuudha. Rabbiin agartanii nuuf baasa waan dachiin biqilchitu nuu baasa jechuudha. Maf'uulli yukhriji wannummaan hajamsiisuun jiru gartaniitiin immoo tunu jedhan. Miniin ammoo gartanii siyaaqa isbaataa keessatti ziyaadaat godhurra akkuma gartanii saahibni kitaabaa jedhe Siibawayhi beekagaa saahibul kitaabi yoo jedhan. Agartaniitiin immoo tunu qaddarumatu gaariidha agartanii. Yookaan agartanii sunillee qawluun qiila rakkoon qabu agartaniitiin immoo tunu. Maan tuni mawsuulaadha akkuma dubbanne aa'inni isii gartanii hin gatamee jechaadha. Wakasiiran maa yuhzafu gartaniitiin maa tunbituhul ardu jechuudha. Miniin min baqlihaa tuni badala minii duraarraa jechuudha. Baqliin badalamaa mawsuulaa tanaati jecha. Miniin duraa tuni tabi'iida talamuu tuni bayaana warri jedhellee hin jira. Warri aksii godhellee hin jira. Ta duraa tuni gartaniitiin hin bayaana talamuu tuni gartanii taksiisaafillee warri jedhu hin jira gartaniitiin. Alaa kulli haal baqliif wanni irratti axxafame kuni badalamaati jechuudha. Maan mawsuulaadha umuuma gartanii. Wanni dubbatamee fi wanni hin dubbatamin illee jala seenaa jechuudha. Haa ta'u malee amma asitti gartanii wayita ibsu maa tunbituu kana waan dachiin biqilchitu wayita gartanii ibsu waa shan qofa laakka'ee jechaadha gartaniitiin. Naam. Bakka kanatti bakka dura agartaniitiin kadhaa Muusaan qofti kadhate kanatti istisqaa keessatti illee dubbannee jirra. Istisqaa Muusaa jechuu irratti. Ifumaa kadhatee sana agartaniitiin haasofnee jirra. Muusaa agartaniitiin Rabbi nuu kadhuu jechuun isaanii kun du'aa'iin ambiyootaa agartaniitiin hin awwaatamtii kana hin yaadan jechuudha. Akkuma har'a agartanii kadhaan ulamaa'aa tagarteetiin warra Rabbitti gartanii hin kalaaha jedhanii yaadamu. Agartaniin awwaata jedhee awaammii yaaddu kan agartanii akkasuma agartaniitiin har'allee gaafasillee kadhaan ambiyootaa haqiiqan ammoo ree kadhaan ambiyootaa hin awwaatamti. Agartaniin awwaatamtiif jechaadha agartanii. Isitu irra awwaatamaa yaadaniiti jechuudha. Agartanii min du'aa'i ghayrihim kadhaa nama biroo irra agartanii. Wakadhaalika du'aa'u saalihiin agartanii. Kadhaan saalihitootaallee isitu aqrabu ila agartanii tan amma hin awwaatamtiillee osoo hin ta'in tan aqrabu ila ijaabati jenna ta saalihitootaa tan amma. Isitu irra kaluudha ijaabatti gartanii. Maaliif heeysu tasduru min quluubin caamiratin bitaqwallaahi subhaanahu wa ta'ala. Gartanii. Qalbii gartanii taqwaa Rabbiitiin ijaaramterraa waan agarteetiin hin dhuftuu taateef. Qalbii gartanii taqwaa Rabbiitiin ijaaramterraa waan dhufteef. Qalbii eenyuti? Qalbii ambiyootaati. Qalbiin ambiyootaa taqwaa Rabbiitiin ijaaramte. Akkasuma tasaaliitootallee hasaba gartaniitiin salaha isaaniitiin martu. Irra gartaniitiin saalihin isaanii aqrabu ilallahi gartanii. Kadhaan isaallee aqrabu ilal ijaabati gartaniitiin immootu. Namni wal dabra gartaniitiin immootu salaha keessatti. Huquuqa Rabbiitiif huquuqa gabroota Rabbii eeggatuu guutuu keessatti wal dhabanam wal caala gartaniitiin alaa maraatiba. Irra gartaniitiin immoo aslahan isaanii aqrabuma isaaniiti jechaadha gartaniitiin. فيلاقي من الإجابة ما لا يلاقيه دعاء نفوس تستهويها الشهوات أرتني كدان جروتا كنا تغرتني أنبيوتا هاتاتو تورا غرتني ساليتوتا هاتاتو كدان جروتا كنا غرتني تنين مو إجابة را وان قلبين أغرتني شهواتا غوتمت تسيئان itti ol gartanii guutee jedhe tagartanii immoo shayxaanni irratti mooheetiniin jedhe waan garteen arganne tuni argatti jechaadha gartaniitiniin immoo Rabbiin kenna nama gartaniitiniin immoo tunu kadhaan isaa awwaatamtu Rabbiin kenna gartanii nu haa taasisuuti. Na'am. Bakka kanatti gartaniitiniin immoo tunu wanni jiru maa seetan وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. أتدرى لن نصبر على طعام واحد نكنا آيان غرتني مال الرمال تسيت أجت بك غرتني لن نصبر سنت وإذ قلتم يا موسى لن نصبر سنت انتقلت الآية من تعداد النعم عليهم إلى بيان حماقاتهم يجار جلقبوا مغرتني وان سلا جلقبت دبتم بيكي. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام جتشون كن آيان غرتني نعمة إساني رت لاكوت الرا أرتني أحمقما ولا لإساني شهوات جل ديمو إساني أهواء أو في جل ديمو إساني أدب أبو إساني هاسوا كيست نبي في ولي ويتهاسوا أدب أبو إساني إفتيج يا موسى يجو كان أغرتني توين أجر إذ عبروا أغرتني تنين عن عدم رغبتهم في تناول غرتني المن والسلوى بحرف لن المفيد تأكيد النفي، فالتعبير بلن يشعر بشدة ضجرهم وبلوغ الكراهية لهذا الطعام منهم منتهاها. أرتني أدب أبو إساني غرتني هفتو إساني نعمة ربي الرهفتو إساني كان غرتني تنين إبسي والما قالت غرتني تنين موتنو آيان تنين يجانا. أكجل الإمام السعدين عليه رحمة الله وباءوا بغضب من الله كان بغضب نجر مجرور غرتني تنين موتنو موضع نسبيت اتحال جنة جرة ملتبسين متأذرين بغضب من الله يجا من الله جر مجرور صفة بغضب كائن من الله، أي لم تكن غنيمتهم التي رجعوا بها وفازوا بوجون إسان أرقتن تإسان دي بأن انت إسان ملكا وأنبر وتيمت إلا أن رجعوا بسخطه عليه فبئست الغنيمة غنيمته. أي وافقت غرتني بوجون أغرتني تنين إسان بوجو وافقت بوجو إساني تكون بوجو وافقت جملة مت كيستو بوجون إساني وافقت وبئست الحالة حالتهم جتشا غرتني حال إساني أي وافقت غرتني تنين مو حالة نتهون بوجون إساني وافقت بوجو تنتهون دلنسو ربي بوجون إساني أرتني كنان دي بأنيجي ذلك إشاران أغرتني تنين ضربي أكسم أغرتني تنين موتنو مفهوم أغرتني وان إسر فهم مجيجو ضرب ضربتي كنرى ربي أغرتني إساني تمتنسون تكين أكسم دلنسو ربي تندبئون إساني سني سبب أغرتي والا ماتي في توكو آيات ربي تكفروا لما فان أنبيوت ربي حقامي جتشا أصوبي كان أغرتني تنين أجيسو لا أجل أغرتني تنين موتنو كنافي ذلك لموكني توكيد ذلك درات يوكان أمو غرتني تنين موتنو ذلك لمو إشارة غرم التأكيك كفري في قتل التأكيك جتشو ذلك يجون آيات ربي تكفروا في أنبيوت غرتني تنين فتون إساني سني سبب غرتني تنين موتنو أمري ربي ددو إسانيتف سبب غرتني تنين أما اللي دانغا دبرو إسانيتف على عباد الله قبروت ربي الرتي يجعل مالف معصيان يجر بعضها بعض أول هركفت غرتني غفل الراوني أرقم ذنبي تكو را ذنبي قدوتو أرقم ذنبي غرتيتني نموتنو قدو راهو مالتو أرقم بدعاء أنواع بدعاء مروما جل قلتي غرتني ذنبي قدو را أرقم كفرين أغرتني بدعان أرتني تنواني را أرقمتو كبائر الذنوب الرأي يجعل فنسأل الله العافية من كل بلاء ربين أغرتني تنين نهاتي سويتشال أغرتني تنين موان بلاء وان فتنة هرة. فوائد أغرتني إمام السعدين دبتني الرا دبني جرى اللي أغرتني تنين موتنو أثناء دروسا كيستي خطابان أما ست أرقمتتني بني إسرائيل أغرتني تنين مو ربين كي نفول اتدي بسكوني warra gartanii zamana rasuulaa wayta qur'aanni gartanii tiniin bu'u jiru warra asrii gartanii nuzuula qur'aanaa jiru jechuudha. Af'aalli tun ammoo af'aala aslaafaati. Jaratti gartanii wanni hirkifamteef maali jennaan waa hedduufi jedhe. Tokko isaantu uffaarsa akka malee of qulqulleessan. Nuti gartee fadlii guddaa qabnaa jedhan. Muhammad irra nutu caala. Gartanii warra isatti amaneerra nutu caalaa jedhan gartanii. Saniif rabbiin takka takkaan itti gadi guure egaa gartanii tiniin mootummaa. Aybii isaanii takka takkaan agartaniitiin itti guure waan isaan agartaniitiin mootunuu beekan jecha waan namni marti garteetiin hin beeku jecha isaan warra gartaniitiin sabrii qabullee warra makaarima akhlaaqaallee qabuu miti jecha warra gartee dalagaa gugurdoon beekameemi jecha dalagaan isaanii dalagaa xixiqqoodha jechaadha artanii ammas faayidaan lamuudha artanii asraara kitaaba rabbii keessa waan jiru gartanii rabbumatu beekaa qabuuse. Ni'maan rabbiin agartanii aslaafaa ta'e abbootaa ta'e ilmaan illee hin dhaqqabdii jechaadhaaf. Akkasuma agartanii tiniin immoo tunu aybiin jarri qabanillee warra duubaallee hin dhaqqabaa jechuudha. Yoo kagartee jaalatan taate jechaadha agartanii tiniin immoo tunu. Hikama hedduutu keessa jira. والله أعلم ما في كتابه من الأسرار، وبالله تعالى التوفيق، إلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sabni faarfamaa barumsa mi'aawu, yaa mi'aawaa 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 akkam mi'aawu, yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u, yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u. Alhamdulillahi ya Allahu yaa kan faarumsa mi'aawu, ni'matee hundarrattu shukriin si haa ga'u. Sumarraa boruu sabtiin teenya silaahu nagayaan nu dabarsi keella hundaa'u. Jannata kee nu qubsiis yaa fattaahu, hammanni ollaa habiibii nu kaayu, argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، إلهي يا إلهي يا الله، إلهي يا إلهي.